Yooyyaa akkam jirtu hordoftoonni YouTube chaanaalee kiyyaa baga nagaan dhuftanii an Dr. Birboo Caalaati. Egaa akkuma beekamu yeroo garaagaraa mata duree fayyaa namaati irratti afaan Oromoodhaan barnoota garaagaraa kennaa turuun keenya ni yaadatama. Bu'uuruma kanaan kaa guyyaa irraattis gaafilee namoonni karaa adda addaatiin karaa Feesbuukii, karaa Tiiktookii akkasuma karaa Telegiraamii nu gaafachaa turan tokkoofan deebii laachuu dhufe. Innis maalidhaa akkuma mata duree irratti argitan kana kookaa kollaa ni ulfa namarraa baasuu ni danda'a gaafii jedhutu irra deddeebiidhaan gaafatamaa ture. Egaa inni kun yeroo baay'ee gaafii qofa osoo hin taane namoonni tokko ulfa baasuuf irree akka qoricha ulfa baasutti irree kan itti fayyadamanii hin jiru. Akkasumas immoo yeroo tokko tokko dubartoonni garaatti baasan ulfa barbaadamu. Kookaa yoo dhugne ulfi nurraa bahaa jedhanillee yaaddoo hin barbaachisne keessa kan jiran jiru. Kanaaf isa kanaan wal qabatee saayinsiin maal jedhaa, WHO maal jedhaa, dhugaan lafarra jirtu maal fakkaataa kan jedhu kana ifa gochuufan dhufe. Kanaaf warri chaanaalii keenya faaraa taatan YouTube chaanaalii keenya subscribe gochuudhaan maatii nu ta'a. Warri kana dura immoo chaanaalii keenya subscribe gootan viidiyoo kana like gootanii yoo jalqabdan nutti tola. Akkasumas immoo gaafii biraa yoo qabaattan koomentii jalatti nu katabaatoo viidiyoo itti aanu irratti qabannee dhufna. Kallattumaan gaafii har'a deebisuudha. Qabadhee dhufettan darbaa innis gaa kookaa kollaan ulfa baasuu danda'a kan jedhudha. Jalqaba irratti waa'ee kookaa kollaa wantoota tokko tokko wanti beekamuu qabu hin jira jechuudha. Kookaa kollaan gosoota dhugaatii keessaa tokko ta'ee wantoota inni of keessaa qabu beekuun barbaachisaadha. Qabiyyeen kookaa kollaa maalidha? Ulfaa wal qabatee yookaan dhiibbaa inni ulfa irratti qabu wal qabatee qabiyyeen kookaa kollaa maalidha hin jedhu ilaaluun barbaachisaadha. Kookaa kollaan waan sadii of keessaa qaba. Tokko kaaffeenii. Lammaffaa sukkaara yookaan shugar isa jedhamuu fi sadaffaan immoo kaalooriis, impitii kaalooriis, anniisaa jechuudha. Jara kana sadan of keessaa qaba jechuudha. Egaa kaaffeeniidhaan wal qabatee kaaffeeniin WHO'n akka jedhutti dubartiin takka kaaffeenii murtaa'aa fudhachuu qabdi guyyaatti. Kana jechuun murtaa'aa jedhu even ammaawuntiidhaan irree dafa kaa'ee jira jechuudha. Dubartiin takka guyyaatti kaaffeenii miligiraama 300 ol tasuma fudhachuu hin qabduudha. Guyyaatti kaaffeenii miligiraama 300 ol tasa fudhachuu hin qabduudha. Yoo kana ol fudhattee argamte rakkooleen tokko tokko ishiin mudatuudha. Rakkooleen sunis kan akka even ulfi adda cituu, ulfaatina daa'ima ulfaatinaa xinnaa godhachuu fi ciniinsuun dursee otoo yeroon hin gahin jalqabu. Jarreen kunniin WHO'n kan kaa'udha jechuudha. Miidhaa kaaffeenii guyyaatti miligiraama 300 ol fudhachuudhaan dhufuudha jechuudha. Egaa gara kookaa kollaatti yoo deebinu kookaa kollaan kaaffeenii yaa qabaatu malee hangamtu saayid effeektii kana yookaan immoo aga ulfaa adda kutuu, aga ulfaatina daa'ima ulfaatina xinnaatti akka godhatan nama geessisaa hin jedhu ilaaluun barbaachisaadha jechuudha. Kookaa kollaa bootiliin tokko kan immoo meeshaa ishiin ittiin gurguramtu suni tokkittiin ishee miiliiliitira 355 qabdi. Miiliitira 355 suni miligiraama 34 qaba jechuudha. Miligiraama 34 qabdi jechuudha. Kana jechuun akkuma duratti isinitti meeqa guyyaatti 300 ol miligiraama 300 ol kaaffeenii miligiraama 300 oltu dhiibbaa qabaa jedha WHO. Kanaaf kana jechuun 34 jechuun meeqa jechuudha? Tokko naannoo tokko kurnaffaasaa jechuudha bootiliin takka. Kanaaf bootilii baay'ee yoo dhugan waan kana riskii isaan fiduu danda'a jechuudha. Kanaaf tokko haga lamaa dhuguun rakkoo hin qabaatu jechuudha. Haala ibsa WHO kanarraa. Dubartiin takka kookaa bootilii tokko guyyaatti yookaan lama hoo dhugde ulfa isheetii irratti dhiibbaan inni geessisu hin jiraatu waan jedhudha. Garuu yoo baay'ate akkuma isiniin jedhe fakkeenya kookaasan yoo 10 dhugde kana jechuun miligiraama 340 jechuudha. Kaaloorii waan biraatirraayis argachuu waan jiruuf kaaffeenii waan biraa shaayii buna keessas waan jiruuf inni sun walitti dabalamee dhiibbaa geessisaa jechuudha. Kanaafuu restrict godhee jechuudha WHO. Kanaaf saayid effeektii kana kan geessisu kookaan baay'isanii yoo dhugan malee kookaan tokkichi yookaan lama miidhaa kanaaf nama hin saaxilu jechuudha. Garuu overall baay'achuusaa dhiibbaa amma jenne kana fida jechuudha. Kanadha. Inni biraan kookaa kollaan kaaffeeniidhaan dabalatee akkuma dura isiniin jedhe sukkaara baay'ee of keessaa qaba. Inni sunis yaa sukkaara baay'ee fudhachuunis
wantoota biraas rakkoolee yeroo ulfaa tokko tokkorree hammeessuu waan akka garaachaa fi san fakkaatan illee hammeessuu waan jiruuf baay'uma hangas mara hin gorfamu jechuudha. Dabalataan kaalooriinis wanta biraan qabu kaaloorii baay'inaan waan qabuuf inni sunillee baay'uma rikoomandii waan ta'u waan hin taaneef baay'isanii fudhachuun hin barbaachisu jechuudha. Garuu akka namni sodaatu kana bootilii tokko san dhuganii waan ulfi namarraa bahu hin jiru jechuudha. Dubartoonni waan akkasii akka ulfa baasuuf itti fayyadaman isa saniif irree hin oolu jechuudha. Kanaaf kunniin wantoota waa'ee Coca-Colaatiin wal qabatee ulfaa fi Coca-Colaadhaan wal qabatee beekamuu qabudha jechuudha. Namni yaaddoo hin barbaachisne keessa taa'uu hin qabu waan ta'eef anis kanumaafan gaafii nama baay'ee waan ta'eefan har'a mata duree kana qofa irratti qabadhee dhufe jechuudha. Kanaaf karaa fuulduraa kan karoorsine of eeggannoowwan dubartoonni yeroo ulfaa gochuu qaban handablechuun rikoomandi godhu isa kanarratti mata duree garaagaraa yeroo garaagaraa irratti qabannee ni dhufna. Kana duras kan hojjenne jira ammas immoo bal'inaan irratti ni hojjenna. Kanaaf dubartoonni garaatti baattan waan kana irratti hojjechuuf waan jirruuf chaanalii keenya sabskiraayib godhaatoo achirratti nu eegaa. Har'aafanii kanuman qabadhee dhufe I think viidiyoo kana gabaabarree ta'u waan baay'ee irraa bartuu jedhee yaada waan ta'eef viidiyoo kana immoo jaallattan laayik godha. Gaafa biraa qabaattan koomentii nuu katabaa. Dabalataanis odeeffannoo fayyaa garaagaraa argachuuf karaa fuula tiiktookii keenya Dr. Birboo Caalaa kan jedhu akkasumas immoo karaa feesbuukii Dr. Birboo Caalaa kan jedhuun nu argachuu dandeessu. Yaala fayyaa garaagaraas barbaaddan qaamaan yoo nu dubbisuu barbaaddan nuti magaalaa Shaggar kutaa magaalaa Sabbataa keessatti argamna. Kilinika giddu galeessaa wiirtuu bakka jedhamtutti ni argamna. Dabalataan immoo hospitaala jalqabaa Diimaattis nan argama. Bakkeen kanneenittis yaala foon nu barbaaddan nu argachuu dandeessu. Kanumaan isinitti himuu dhufe fayyaa ta'aa fayyaa fa'a.